Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, akkam nagaa fayya qabdanii jirtanii? Viidiyoo biraatiin kun akkuma agartanitti deebinee dhufnee jira jechuudha. Viidiyoo keenya kaarraa kan irratti keessummaan teenya kan argitanii obboleettii tiyyaa kabajamtuu fi jaalatamtuu fi itti dabalame. Innaa siistarii kiyya wajjin dhufee jira. Asumaanis wal baradhaanii duraan sagalee siidhaan hedduu keessan ni beektan jedheetii yaada. Akkuma piraankii kana dura irratti dalagnee amma immoo qaamaan isanii fidee jira jechuudha. Walis arginee jirra, yaadas wal baanee jirra. Har'aa okay. Dura nagaa gaafadhu ka faamilii keenya. Baga nagaan dhufte gara faamilii keenya. Baga nagaan eeddan. Ayyee. Hin qaqqaanfatta isin dur kaameraa. Garuu daawwattoota ibsee waan sannaa beekuu maltanii. Ibsu Hangafa bobsee. isiiti. Jechuun yeroo hundaa. Isa isaanuu laaltanii faraduu dandeessanii eenyutu hangafa kan jedhudha. Kan ammoo amanuu qabdanii. Kanuma qofnaa hubadhaa saniin jedhaa galatooma. Nagaa hin gaafattu? Nagaa jedhee ni beeku. Inni beektanii yeroo duraatiif yeroo viidiyoodhaan dhufanii namni ni qaanfata. Anis yeroo duraan akkan ture ni beektanii suta suta garuu san barti jedheetii yaada. Har'aa tapha takka nu qopheessitee jirti. Taphi kun akkam akka deemuu fi akkam akka ta'e nuuf ibsi. Mee. Tapha kanarratti akkuma asitti argitan kana bullaan asin jira. Qabadhu kan. Bullaatti as jira. Fuula kanatti ammoo nacci shunkurtii fi Qullubbii qullubbii adii. Qullubbii diimtuu jira. Qullubbii diimtuu akkas jedhama. Shunkurtii diimaa jedhama nu biratti hin beeknu. Innaa tapha kanarratti harka marfatanii qabimee hin garsiisa. Ayyaa inni garsiisaa. Ishi marsiree akkas jedhanii innaa sa'aatii tara taraa wal ajajna. Yoo ani taphattoota meembee buudhan karaan si'achi darbe. Innaa sa'aatii marfattu gurri waan jedheen gurra ofii qabannaani hin qaxxaamtu. Hin adabamu. Hin adabamtu. Garuu gurri jedheen il qabannaan ammoo waan asxaa kana keessaa takka filattee nyaatti jechuudha. Lammaffaan adabbii lammaffaan irra dhaqqabeenyaan ammoo nattu kan barbaade ajajaa jechuudha. Isaaniif galee jira natti Ati eenyutu fakkaata akkas gara si barsiise? taphattoota keenyaatti. Eenyutu akkas si barsiise? Ana akkanuma yaada jechuudha. Jechuun qaamaan dhufee garuu piraankii godhuu dhabuu kiyyaanii hedduun gaddaa. Garuu piraankii Bal'inatti garuu akkaan sirriitti sirriitti hojjedhe hin taxaraxarini. Ayyee gara like, share, subscribe godha jedhee. Like, share, subscribe nu godhaa, baay'een isin jaaladha. Badi sagaleen isiitu ii jetti. Okay, ayyee gartaaf keenya adeemnuti. Eentu eegala yaa? Hangafumatti eegala beekta. Hangafumatti eegala. Hangafa ta'uu kiyyaan hedduun boona ni beekta. Bishaan kun maybe yoo hin qabne jedheeti. Sa'aatii sa'aatii. Harka na marsiifata. Ana harka marsiifachaa kan irratti ammoo siiris akka malee marsiifata jechuun laalaa jedhanii marsuu hin danda'amu. Akka malee rifachaa rifattee akkas marsita jechuudha. Ayyee boss. Jalqabri Akkam? Akkas qabadhee. Anattu marsiis moo sittu marsiis re'aan ta'e? Anaaf sillee ni marsiifna marsiisatiin. Akkasii. Badi wanni kun bitaa YouTube irra post godhamti. Haa ta'u. Indee maan deegee Waan warra daawwattoota kee bohaarseen maaltu na Badi maaltu bohaarsan itti harka akka godhu. Tartaraan garuu silaa ta'een jedhani. Ayyee ayyee ayyee. Ishee adda guddoo. One, two, three. Marsi. Harkini dadhabaa inni baay'ee dulloome. Sun mirga kiyyamee. Jechuun akka malee marsuutu hin jirtu tabii hun eegee isiin akka malee hin marsine. Ati si Akkasi bee akkasi. Harkina cabsuu. Challenge diduun hin ta'u. Mastee maal jedha. Silkiin gamtaa akka dabdee jirti. Marsi. Marsa akkasii marsuutu hin jirtu, marsuutu hin jirtu. Dhugaa laala akkas Jiima marsanii. seenee ispoort. Gaar! Qabamtee jirti jechuudha. Gaarii jedheen. Ati yoom gootiree rakko kolfuu jirra. Hin ta'u, taphattoota kennaa yaa'u qixaatiin qixaatuma siin jechuu No, jira beek. ati hin jenneeni anillee siin jechuu qaba. Naan hin jettu beek. Tartaraa wal gaafa naani. Okay, yoo akkas taate, wait, siifin hima. Annin godhaa, ati naa jechi. Bakka takka naan jedha, annin jedha. Akkas malee nuun lachuu goone yoo ati ani hin ta'u hin fakkaatu. Si galee? Annin jedhaa ati naa ajaj kunoo. Anam addunyaa dhibi kee jira ibadi. Saayee daddafu marsi bafti kiyya beeku. Allah badi tala. Marsi marsi. Gilgil. Ilkaan. Allah wallahi nafsi tatti maaramtu. Argadhe argadhe jedhi. Jedhabi waan si ajajnatu beeka jedhi. Gara naa gadi hin ta'u. Maatti si dhib hin jirtu hin jirtu. Jedhi jedhi. Ijji hin ta'u. An bakka fedhe si ajaju mirgaan qabsiste. Waliif haa. Ayyee. Baba! Hin qabanne! Yes! Kot seen! Seen! Bobaan jedheen kot. Boolliti namaaf yoo boolu qabtu gadi fageessini jedhan namni eebbu hin beektu dhugum baanan kottu adda xiyya badii. Dhugara beechuun yaani yaadi kiyyin kanaa ol calaa. Yee bitamaan ennaani ofii Rabbi obsi qopheeffatteeni. bakka seetu jirattu beeka. Kottu shama rakkoon qabu keesseen. As seenu naa wayya. Yookaan kan guutuu nyaatta. Yookaan qullubbii kan guutuu nyaatta. Alla duqeetti sii wayya dhugaa. Duqeetti keessa seenteetu muka Sabayeetiin hojjedha garuu. Ayi ayi akkam taate hojjettere dabisila. Ammas of qaqqabuun hin jirtu laal challenge is challenge. Jechuun yaa tamaarii deema garuu mataa inni fe'e. Natti tolcheeni. Oomaan ta'u funnaanii keesseen. Bis. Alla obboleettii tiyya dafee akkas midhaadde. Akkana kana bira. Bakka ayyee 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 gargaafi. Ayyee akka dasachi ilaalaa dafee akka warri akka dasa si argara akka ati midhaattu. Yappettaan. Ayyee. Jojos. Marsa dasa. Dubda fi miraatiin. Dud. Ay turtee qabatte rabbi guddaa itti yaadanii hin ta'u. Bakki dhibi qabadde. Bakki dhibi qabadde bakki dhibi qabadde duddi jette duddi qabadde. Warri warri nu hordofu ni himan dhageessa. Yoo an argadhe ni naafin. Jedh jedh. Guddadhu. Bakkum jirtu guddadha tasa ol. Barnootaan guddadhu. Saayinsii qaba. Oddoo. Qabadde. Argatteessa? Sila bakki dhibi jedhe next irra jedha. Meembee tokko achi buutee jirta yee. Miil. Qabadha haadhi sii deebi. Na nyaatti jedh jedh. Garuu beektaa beeku dhaabbata dura qabate garuu ati na diddee malee rabbi guddee. Akkasii midhaatti. Sarbaa! Alla obboleetti dassa dhalanii. Alla obboleetti Namni karaa deemu jirti rifeensa tolchee fi chaalenjii kana dalagnu malee as gubbaa nu dhaabatti. Kun qoricha kakki argattee gara barnoota keetii ragaa galta. Chaalenjii maal tatuma qixaa adabbiin lammaffaan waan feetee nama adabdaa jetti. Dhugaan sarbaa irra dhaga'ee garuu. Sarbaan maali? Sarbaan kana haa. Kaasii kan? Ajeebe! Hin beektu beekta rabbi guddi sarbaan asi. Inna sarbaan. Dhugaa tabii kun hin galleefi malee jechuun sa'aatis na ati ilaala yoo an duddu Obboleetti tiyya. Yoo jedhee laa turtee turtee qaabattee duddu qabatti hin ta'u akkas. Ayyee ayyee ammaan tan Ammoo dhageeffadhaa. ariifachaa hin qabatte akkasuma tabiin mi'a. Ayyee. Jaalatamtuu fi kabajamtu way duraan taknatumti. Sanfaa haaloo irraa baafadhaa mi'ardha hoo. Nyaadha kaamera duratti gixxim. Fixi sanuun ammallee nyaadha fixi chaalenjii jetteemi. Adabbii wal dhaga'uu qabna jetteemi. Akka sanaa nyaadha. Liqimsi. Kanallee fixi. Dabil kaanifiyyuu bareeda allabadee har'a afaan kan keessa jaani dabil. Sirriitti fixi. Liqimsuu akkanumatti. Liqimsuun hin ta'u. Sanuma nyaadhu. Badi garaa jabeenya hageen gomaan dabi garaa haadha takka keessa allaalleen tadi akkasitti liqimsee feettu fi malee. Inta akdara dardarre ayyeen feetti liqimsita. Gizee lama dabeetiin jira. Eegi tokkollee nan adabne dhumarratti eegi hunda si adabe. Beek dhumarratti waan fedhe si adabuu danda'a. Kana maleellee ayyee ayyee. Daftee duttu. Obsi turanii tuquun hin ta'u. Ishi maamsha. By the way, Beekiristaaniin Ortodoksiidha mana keenyaan dudduuba sagaleen guyyaa guutuu akkanum jirti. Kanaaf yoo waan achi jiru santi fakkaateen gibbiin keenya fi beekiristaanii walitti aana sanaa fi sagalee keenya kanaaf bilbila biraatti waraabu jira. Yoo hedduu dhaga'ame sagaleen keenya sirriitti sanitti hin dhaga'amne hedduu dhiifama nuuf godha. Naa dhabii maasii dhabdabi. Ani daallee. Maal jiraatu? Tur hin ta'u. Dhugaa waaqa hin ta'u. Hin Hin deebin. ta'u. Maaliif seetan lalaboo? Atillee eegi arguu jiraate. Sa'aati akka sedhe yoo Ture. gurra dhan qaabattee deemte rabbi turte jirta. Dhugaa hin adaban. Waan fedhe na daba mare. Waa feete ni beeku. Lahee seetan. Seenaa. Rabbi yaadadhee eegite ammaan tarkaan jarjarsitee taphee akkasii ati yaadatte mataan eessatti mata qabatti maan bakka Akachi zorra dhaqda safuula si arganiiti. Iskiriishuut naa godhan jaltan. Meeshaa isee Garuu waan argatan irratti dhiis waan akkana. dhugaa Ayyeedha dhiifadhu. Ni dhiifadhu ayyeen hin tuqa. Irraa wali daalle. Akkas jira. Obsaan akkas jira. Mechila. Hidhii ta'ennu. Ittoo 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 achi laal achi laal. Obsa dhugaa hin ta'u. Yabba maal fakkaata dhugaachi nu asuu. Alla funnaan kenna seera. Lalla akka numna seera rakkoon hin jirtu. Dhiisi naaqatini. Jechaa'e. እና tab kan irratti tuqu sin daqiiqa suni tuqu qabda mal itti yaadde miname harka kan godhuufi tuq fila sin harki sun baksu baksu. Ayyee deema ayyee maantan yaala tussistanii giddiidha sanu bara. Itti yaadde. Warri daawwatu iyyuu masakaraaf. Ayyee jedh. Jedhe. Ciqilee. Hin jaalle. Turtee qabatte haadha nyaatte. Turtee qabatte. Rabbi guddaa ana haasa'u jira. Baqara sun ta'u indegena. Hin jiru wanni deebisan anaaf iyyuu hin deebisne. Seeni fedhu ani yersa allaal chaalenji nama waliin taphatee namni mataa jabaate hin jaalladhu ani. Seen. Garuu qabadhee jira. Akka- Bakka seenatillee rakkoon laan tuqirra bakka seenaa tuqirra. Maali ati nattu ne hogga seen abboo. Ay. Nattu si tolcheeni achiiniti achiiniti. Bunaanumaa yoo kasaa. Ayyee. Agama gama ol gaafannee jirra isaan. Ati sadiin sadeenuu ni dhabdee misa? Jir tokkollee hin arganne dhabe. Eh? Kam argatte? Tokko argatte? Tokko argatte afur ol gaafanne ayyee afurii. Meeqan nu hafa jaan nu hafa ayyee. Faranjii kasaartu fakkaata. Maal jiraatu? Itti yaaddee qabatte hin ta'u. Itti yaadee? Yaanne. Akkanatti itti yaadde. Kaameramaan itti yaadee? Maal jiraate naani akkana Itti yaanne kunoo Gaafadhi itti yaadne jechuu jira. Irra mana asuftisi. Eessa waan jedhak dasaa. Jedhak dasaa mana lallaal. Harm. Turtee qabatti. Tura qabadde. Deemas akkas taanaan beeki hin ta'u. Shaneessoo. Marsuu jiraani jetti yoo ati. Bismillah, bismillah, bismillah. Itti erga naa barbaadde. Hin barbaanne akkana. Barbaadde boo. Hin barbaanne dhugaa dubbadhu dhugaa dubbadhu dhugaa dubbadhu sawaa jira jedha. Marsuu jiraani agas caalmaan godha arra Ganaa. ganaa ammaa dabe. Yaa Oromoo kiyya nama Oromoo miin jedhu kana naa laala. Ganaa Koominti irra taasise. mee ganaa jedhi jedhi mee maal jechu mee ganaa maan hin taane. Arga kana jidduu. Ayi kanumaanitti. Beek garisiin dhufteen beekan namsi ganaan hin beektu ati iyyuu eegi dhalate takkaa iyyuu dhageenye yeroo si kijibe. Wallahi billahi jeera ati takkaa san hin dhageenye nama sitti himin kaameraamaan si himi masobni si ganaadhaan takkaa oli ganaa takkaa hin dhageenye waan takkaa hin dhageenyedhaan hin adabamu kaa. Beek afaan Oromoo si gaafanne Ingilishii si gaafanne. Afaan Oromoo naannoo kennan dubbatu dubmaa ka Wallaggaa si geessate. Wallaggaatiin abbaa feet gaafa koominti Maanta kaarsii kaarsii jechuun si geessate ta Boorana dubbatu. Badaan. Hin badhaane deemu Waliin wanti dhalan. badhaatti jirtu. Waliin dhalan. Yeroo hin sobiin himee dhugaa dubbadhu. Abbaa feet gaafadhii yoo siin hin taan taate qixaate kana iyyuu hin deebi'u garaa keessa deeffata hoo. Naayisi. Mi'ooftu moo? Minya andasa si ilaaleen. Nam gana hin beekne ka afaan Oromoo beeku. Kun maali afaan Oromoo? Alas jaalle. Ishi kun maali? Hin beeku. Hin beeku. Hin beektu. Akii hin beeku. Nyaadhe. Naafu gaa. Achi ilaalaa nyaadhe namaan narra laal. Fuul. Nyaadhe. Mee itti qabu itti qabsullee. Dansaadha beektaa. Yaa achumaallee ni fayyaa waan baradhuufiyyuu yaa isiifis dansaa nyaadhu itti nyaadhu. Tallee. Mee waaqedha. Mee waaqedha yeroo. Era waaqa nyaadhu. Ani maaliif nana dabdu nyaadhu. Waaqette beek. Nyaadni edeme. Iyyoo nas gaggata jiru. Nyaadhu cufa galchi. Asinee jabi gimmaa si nyaachisa jirti. Cala gaggata. Yaa kummaan qalqoola. Nyaadhu irra ilaala. Yaa. Fuula yakka waan fakkaatu soo agarti. Yaa obba'ee jiraan. Jedhi.